ilmaan Oromoof maltu gaanfa Afrikaa irratti impaayera Itoophiyaa keessa isheen turte guutuu Afrikaa irrattu saba guddicha sana kabajaa safuu fi namummaa itti horra. Sun ta'uu baate itti wareegamna malee harka hin kennannees hin beennu. Dhaloota akkasiitu Oromiyaa keessatti leenjifame. Jiilaa san sila siin jedhe sana. Jiilaa dabeessa kanniis harka kaayii jettee ol qabaasi ni sodaata sossobdeetti galchite naman ciniin tochaa suutuma suuta ni jagnooma. Jiilaan duruu kanniis harka kaayee ciniintee arge itti kaayootte nama ciniinti argeeraa jedhaa jechuudha. Nuti warra ciniinamee argedha. Warra jiila sana qabudha. Mootummaa kana waliin hojjechuunis hin danda'amu. Sababa inni hin danda'amneefi mootummicha keessatti sirni jiru sirna haadha ajjeesu, ilmoo ajjeesu, sirna saamichaa, sirna paartii waraanaan tiksu, sirna korojoo hatu. Warra kana waliin hojjechuuf waraanni bilisummaa Oromoo itti dabalamuu hin danda'u. Haaromsa sinii kenninaa jedhu. Haaromsa akkamii nuu kenni? Haaromsa hannaa. Haaromsa paartii yookaan nam-tokkee sirna sana eegu. Ummanni yoo waan barbaadu filachuu fedhee waan isaaf hin taane immoo barcuma siyaasaa irraa buusuu barbaade mirgisaa akka hin kabajamne yeroo dirqamni itti kennamu warra kana akka ajjeesnuuf. Kanaaf nu haaromsu. Haaromsa akkasii barbaaduu miti kan manaa baane nuti. Sirna cunqursaa gita bittaa saaminsaa fi dhiittaa bakkaa kaasnee sirna walqixxummaa, tokkummaa, bilisummaa, dimookiraasiitti amanu bakka kaa'uuf. Kanaaf nutu isaan haaromsa. Sirna walqixxummaa isaan barsiisa. Dimookiraasii isaan barsiisa. Paartiif buluu osoo hin taane waraana uummataa ta'uu isaan barsiisa malee isaantu nu barsiisa miti. Kanaaf kan inni nagaan xumuramuu hin dandeenye. Hiikkachuu ka'edhu qofaatu sammuu jaraa keessa jira. Nuti hiikkachuu kan beeknu ofirraa osoo hin taane diinarraa qofa. Kanaaf hanga gaaffiin Oromoo deebiin argannetti hiikkachuu hin dandeenyu waan ta'eef lolli sun itti fufe. Uummanni Oromoo kanaan duras eebba yeroo darbee irratti qophaayi. Yeroon isaa ga'eera. Waamicha qabda woboorraa. Dursummaa wobootiin lafee cabuu dhiiga dhangala'uuf lubbuu dhabuu wobootiin waraana bilisummaa Oromoo jalatti hiriirtanii yeroon itti mirga biyya abbaa biyyummaa Oromoof Oromiyaa dhuunfachuuf geessan gaheeraa kanan jechaa ture. Yerichi amma osoo qonnuu, osoo aramnuu, osoo barsiisnuu, osoo daldalluu hojii kamiyyuu keessa teenyeetu waamicha woboo haa dhaggeeffannu. Yeroon isaa gaheera. Itti fufna xumuratti goona. Saamichi dhiittaan cunqursaan dhaabbachuu qaba. Sana dhaabuuf immoo waraanni ummata Oromoof ta'u lakkoofsaa fi bal'ina dachee sanaa waraana gita kan sanaaf ta'u leenji'aas jira, leenji'ee ba'aas jira, hidhachaas jira irraa hiikkate. Kanaaf sanaaf qophaa'u malee Oromoon jilbeenfachuu, harka laachuu, duuba deebi'uu hin qabu, qabaatees hin beeku. Warri kotta galaa akka tiksee loonii. Tikseen looniitu galuuf loon sassaabbachuutu irra jira. Lakkaawwattee qabatteetu galti. Nu tiksee looniitii miti. Waan baaneefii qabna. Afaan tokko dubbannaa nuti ilmaan Oromootiin hun jedhu. Afaan dubbachuu miti dubbiin. Afaan tokko dubbachuu miti. Yoo afaan tokko dubbachuu wal nama dhabsiisu ta'e addunyaa kanarratti biyyi akka Somaaliyaa afaan tokko dubbattu amantiillee wal fakkaataa qabdu saba tokkicha taate hin jirtu addunyaa kanarra. Somaaliyaa keessatti immoo warra maaltu ta'aa jira qubuma qabna. Dubbiin afaan tokko dubbachuu osoo hin taane ilaalcha tokko qabaachuu fi qabaachuu dhabuu irrattidha hundaa.
jijjiira waan ta'eef gaafa akkasii kanan barbaachanii jira. Hin barbaachisaa. Haadha buure. Haadha buu. Haadha buu. Maali jennu? Intaayye wanta jiru kunoo asumatti kallattii bakka battanii abbootii buttaa akkasanii nyooliin akkaataa isaatti sirreessitu jechuudha. Kanaaf fayyaa ta'a ulfaaddaa umrii dheeraddaa horaa bulaa Alena,
amma sirba tokko sirbina. Eenyuma jettu sirba. Haadha ni sirba. Haadha ni sirba. Maali? Ni sirbitatillee. Ijoollee leenji bosona asoole. Ijoollee leenji bosona asoole. Ijoollee abaa'oon dhufe asoole. Ijoollee abaa'oon dhufe asoole. Ijoollee leenji bosona asoole. Etti hambiri soonte alaabaa shidhaabate atis kanee batu akkamitti dagate ome abaa'oon dhufe asoole. Faayyaa hambiri soonte alaabaa shidhaabate atis kanee batu akkamitti dagate. Faayyaa hambiri soonte alaabaa shidhaabate atis kanee batu akkamitti dagate. Ijoollee leenji bosona asoole. Ijoollee abaa'oon dhufe asoole. Bosona asoole. Ijoollee leenji bosona asoole. Ijoollee abaa'oon dhufe asoole. Ijoollee abaa'oon dhufe asoole. Ijoollee leenji bosona asoole. Ijoollee leenji bosona asoole. Abaa'oon dhufe asoole. Leenji bosona asoole. Abaa'oon dhufe asoole. Leenji bosona asoole. Abaa'oon dhufe asoole. Leenji bosona asoole. Leenji bosona asoole. Abaa'oon dhufe asoole. Naamana tooma. Aanumoonni xiqqaadha. Jaalmorkaa nama guddaa qabsoo kana keessatti nama jaarsa bakkee.